Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu kabajamtoota hordoftoota kiyya qaqqaalii. Salaamtaan tiyya toonanni irraa burqitii bakkuma isin jirtan maratti laga gaara baatee tabba baatee isin bira hageessu. Har'a immoo viidiyoo ajaa'ibaa takka isinii qabadhee dhufee jira. Viidiyoon ajaa'ibaa kun maal jechuun keessan hin oolamu akkuma isin beektan. Chaanala kiyya kanis hariyaa like, share, subscribe godhuu hin irraanfatinaa isiniin jecha. Akkasuma yaada qabdan koomentii jalatti nu barreessa isiniin jenna. Har'a ammoo viidiyoo hedduu nama rifachiisu tokko isinii qabadhee dhufee jira. Viidiyoon kun ani hedduu waan nama rifachiisa tana hin jaaladhu. Saniifin isinii qabadhee dhufee wallaahi hin jaaladhu gara dubbachuuf. Nama jinnii namatti ta'e yeroo namni karaa deemu misaaliif waa takka keessa ejjee daggala takka keessa ejjee akkasitti ol taane maaltu si dhagahama? Wallaahi viidiyoon tun hedduu takka hedduu hedduu Garaa dhaadhaa na gootee fiifaan ifiifuu viidiyoo laaleeti akka tokko tattee ni kofla ni rifadha wal keessa natti jecha akka mataa kiyyaatti ammataa kiyyaafu jechuudha. Inni namni waan san irratti dalagame faan akkam maaltu itti dhaga'ama waan naan jedhutu na kofalchiise ammallee na rifachiise ni rifadha ni kofla waa hedduu wal keessa natti ta'e. Mee waan kana keessatti yaada qabdan komentii naa barreessaadha. Viidiyoo sana isiniif maxxansaa. Asumarraan isinii haa cinaachuma kanarraan isinii haa jechuudha. Yaani laala. Wallaahi Oromooti hedduun isin jaalladha hedduun isin kabaja. Onneetii yeran isin jaalladha jechuudha. Like, share, subscribe godhuu hin dagatinaadha. Chaanala kiyya kunis haaraya. Like, share, subscribe godha. Maal isa YouTube kana ilaalan maa'uu namni. TikTok irratti hojjetee YouTube namni hedduu daawwatu hin jiru, namni hedduu ilaalu hin jiru, namni laayikii sii godhu hin jiru. Maali? Amma isaaniif saba biraa yoo ilaalle wallahi sabni biraa masha Allah yeroo laayikii namaa jala seenne ilaalle sabni biraa Amaaraa jira, Somaalee jira, Tigrii jira waan kana jala viidiyoo isaan dalagan jala deemte yoo ilaalte masha Allah waliif ilaala. Keenya kun Oromoon beekwaan wallahi wal guddisuun jaalattu Oromoon teenya durattu Nama ol guddachuu yaadu, nama waan takka dalaguuf yaada qabu gonkumaa hin deeggartan. Maali? Maali rakkinni jiru? Yoo wal deeggarre maal rakkoo qaba? Yoo wal gargaarre maal rakkoo qaba? Haa wal gargaarru, haa wal deeggarru rakkinni hin jiru. Saniifuu chaanaala afaan Oromoo dubbisu tokko argitanii osoo laayik hin goone, osoo sabskiraayib hin goone, osoo sheer hiriyoota keessaniif hin goone bira hin gootina. Comment illee ati qabdan comment jala nuuf barreessaa isin jechuu barbaada. Inni waan itti dubballee dhiifama naaf kolchaa isiniin jecha Oromootiin isiniin jaaladha isiniin kabaja. Wallaahi viidiyoon ture hedduu na qofachiiste. Niin rifadhaasi maal yoo ta'e wanti takka gosa duubaasii quba hin qabne sumaa karaa deemu jiru jechuudha. Lafa kaatee sitti ol taalte maaltu si dhaga'ama? Maal keessa galte? Ani akka mataa kiyyaatti wanti takka na rifachiiste Wallahi dhugaa rabbii dubbachuuf bakka ani itti dhaabbadhu hin beeku jechuudha. Bakka ani itti dhaabbadhu ilma hin beeku. Osoo hin ce'uu qarree faa seenaa, osoo hin tana dheessu tana qarree faa seenuu malchiisa. Wallahi viidiyoon tun hedduu hedduu garaa na nyaatte dhugaa rabbii dubbachuudhaaf waan akkanaa nan waggaa walirratti dalage. Biraankii sanu biraankii akkanaa hawaasa guutuurra dalagu naan taane akka mataa kiyyaatti naan taane jeetii maxxanse wallaahi. Maaliif yoo jette waan ifii bakkaan tirfadhu waan hin beekuuf jecha namni saniis akkuma na rifadhu sanitti rifata. Rifaatuu daangaa hin qabne yoo rifatanis namni waa ta'u faan malchiisaa, kan ittiin faa miidhamuu jira, kan ittiin sammuun tuqamtuu jira, kan rifaatuu sanirraa ammas du'u hedduu jira. Yoo rabbi sanirra sii godhe malee hin duutu. Yoo sanirra sii qabe malee uumaa hin taatu. Laakiin Laakiin waan san walirra dalaguu gonkumaa hin qabdu jechuu kiyya. Waan akkas biraankii wal goones waan hedduu nama rifachiisa. Waan miira addaa keessa nama galcha. Waan hedduu qalbii keessa cabsa, waan onnee keessa cabsa gonkumaa dalaguu qabu. Wallaahi dhugaa rabbii dubbachuuf wanni onnee si cabsaatu miidhaa sirra geessisuu malchisaa. Bas si ajjeesuu malchisaa. Waan hin taane miira hin teenne hin taane keessa si galchuu malchise jechuu kiyya. Sanii fi nattillee hin aarina. Hedduun isin jaaladha, hedduun isin kabaja. Kabajamate sanii fi waa tana hundi isinitti himaa jira. Warri maalirraa jecha kana jette jettanis viidiyoo tana numa ilaaltanii viidiyoo tana irratti illee ma argitan jee yaada. Bas waan hin jiru hin qabu gaa hoo hirrifadhe viidiyoo tana akkuma ni hirrifadhe viidiyoo tana maxxan viidiyoo tana waraabaa jira jechuudha. Isinin jaaladha Oromoo tiyya. I love you. Hedduun isin jaaladha, hedduun isin kabaja. Hedduu hedduu wallahi anni tiyyala isin jaaladha. Chaanala kana warreen haaraa taatan subscribe godha. Humaa isin irraa hin nyaatu. Laayikiin humaa isin irraa nyaatu. Komantii illee waan qabdan yaada jedhe ajjalatti nuuf barreessa. Waan biraan jirtu. Huma isin dhagaamee nuuf barreessitan. Akkasiiti. Hamma dhumaatti waan daawwattaniif baay'ee galatoomaa. Hedduun isin jaaladha, hedduun isin kabaja. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan na turaa. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti. Bye bye.